وجرت نقوم أكم جرت وجرت وأكم جرت نقوم أكم سينا جلتك نقوم مين الله جت أكاسمو مقاولاتي إنه يعني كنت من الأوقاتي يقدر كنت يوم قال في جمانة هانيان نوتي أواسا أومشو كيسا كامباني جيجيرا ما قدافس كان أونن كالي سرد أبني إغري كينيا كان أقامني برو كينيا أقوم سراف أرأة تتافتشورت كان أرقم في تيميل كاينا كينيا قول أفس بقونا كان إمبي جالال أولياني ولينجمني كان أبني قونا مبولا كينيا في أتوبا دينك دي تاودان داندي ملكاينا رديمني كونو جباني أرقيني بانكيو جيغمتا أورميا جيجيرا ما قداف كان أونادي سيفان قرشين يرو دربي واجرت جلا بدي سني أرقمي جتشونكو أبان فودي برميرا قرشي مالي كان يرو دربي كوني دبلمس جلا بدين تري سيرو دربيرا بريكوما دي بلا ميرو دربي سينكيني كومشني نرقد اتكلنا اي سان كومشني نرقد اي سيكيني سنه فروت سيكين أكم جرت أكم جرت نقالني جرت أكم طيب طش ما كمان تركنو قالت ربي أكمت ويجيتش من بديت ما نعم بديمتي نقال قال لنجتو ريفا مالوكا كم؟ أكم بدي بيك يا دمو دافي عندي سبب يونا منو يا دجراني يا دمو دافي سيتي رمو إيه هماندر قلنسي أكم كليسي بيا كينيا هماندر ستي بريديرا مبيكسي ساكسو مالي توتين دبتيني يو أيوة هيدو تجرا بيتا غارا غرمو غاشاني كيسا كليسي تاهل وايدو وايه أفرما دوان سي غوكسا جرا وانتو كوي روكينا كاب وانتو كوي هنتورا سالا كلا لينجيني غنادا أما ستوا أفرما دوها سفنا موكا أرجعتي مال ستفكاتي فرو سيفون يوموس وانت تشغافه وكت دغيسون بربان اكت يادون فني فيتي واي قرشي سنان ليبي كبر سيفون كو دغتيتي مالي واقايو دبلي دبلي سيف حالات مالي الموك توات انزرانيتي سيفون كو مناي داكيس غنغلتي تورتي جراد اما يوت سيف دبل فياتا الموك نو جراد آمين آمين كنا في وانت حرام مال تجر كم جي سوتشينا كم سوتشاي مانجا سيفا كم دي مانجا مفتي مين تروني أرا مال تجرا وانا رايو جراتي أتسوان بربادو نغافت لكم سينجري أتسنا هم بلبلي نغافن كنافو وانا نقولون كابوغا بشندن بربادي مغالاغا سيكاتي كلي سغاري كنا أمچيو بربادي ديران normally anirota udungara simite waqod aralat irota bayin qabanture sanmo hala jirutin hala tokkon murasni zari garabiya jiru namun wal nargne beta وانت هرا مال تجرات جتيتو فروكو توتين دراني سلايونا سيفون السيرانغا فتمتي ترتي عمري ديرتو سيفا كينو مالي بريتشس كفلمي نمني هاتي ساميونات تنبيكامني
Maal si kan? Maal nyaanis dhiyaate bunis danfee maal taate maal Lakki ta'e? saatiinis deemeera Maal dheeraa. adaadhu maal taatan? Maaliif xiqqoon turtan? Eeggita immoo deemna gaarii. Nus Xiqqoon dadhabneerra. turtanii maal? Sun boqonna. Lakki dhisi firooko. Lakki dhugaa gaarii hin goone maal taate? Beektaa asitti kan as deebi'ee hiriyoota kootis namoonni waliin argine yeroo duun biyya keessaan bahin hiriyoota baay'een qaban ture beektaa waaqodhaan alatti iddoo akkasii magariisa bosona qilleensi jiru kana baay'een fedha. Iddoowwan akkasitti yeroo baay'ee enjoy gochuu kanan barbaadu. Rakkina qaba. Hundumtuu harka keenya keessa jira. Ani isin keessa bakka barbaadde magaalaa yoo barbaadde keessa yoo barbaadde bosona yoo barbaadde bineeldota laaluu yoo barbaadde wanti hundiyyuu harka koo keessa jira waan ta'eef rakkina hin qabu. Isin keessa bakka barbaadde. Dhugaa baay'ee galatoomna. Maal yoo barbaadde immoo maatii koo wajjinis wal barsiisuu nan danda'a. No. Inni steepidhaan wal barra. Jalqabaanii hiriyummaa keenya gaafa cibsine steepidhaan Rakkina qabu. namoota wal baruu qabnu hundaa wal baruu hin dandeenya. Kanaaf garuu guddaa baay'ee galatoomna. Homaa miti. Maatii erga wal barree nutis maatiidha jechuu barbaadeen yoo wal barrees gaariidha maatiin illee yoo si baranii kanumaaf jedhanidha. Taphadhu ka. Taphadhotis. Innis baay'ee. Hello. Akkam lubbu koo. Meelaala. Badina irratti raawwatte sana hunda yeroo tokkoon siif dagadhe akka durii waan siif ta'u sitti fakkaata. Naaf gala hammam akka ulfaataa ta'e garuu na amanee seenan wanti hundumtuu yeroo dhiyootti ni sirrata. Dhugaa dubbachuuf waan an godhu iyyuu hin beeku. Booddee maaliif wal arginee adaaduu irratti hin taphannu? Tole. Bilisee wajjin garuu wal beellamnee jirra. Maqaa bilisee natti hin kaasiin seenan isheef beellama biraan godhiif. Meelaala. Yeroo darbe anaaf si gidduutti wanti uumame dogoggora guddaadha. Atis jireenya mataa keetii qabda beeki. Ani garuu wanta uumame hundumaatti baay'ee gammadduudha. Onneen koo si qofa yaachi. Maaloo seenan tolee naan jedhiitii booddee wal agarru. Tole. Adaadhu. Atis waan isheen jettu kun sirriidha naan jechaa jirtaa? Ilma koo. Akkuma sitti hime kennaan koo diina abbaa ishee gadoo ba'uuf jettee hirriballee rafaan jirtu. Atis immoo ni beekta
Ta'usan daandii kanaan jedhe yooma yaadee beekaadha. Anis yeroon dhaga'utti baay'ee rifadhe. Akkanatti ilaalle. Garuu immoo kennaan koo waan tokko qabattee jennaan amma waan sana raawwattutti biraan deebitu. Kanaaf waan tokko gochuu hin dandeenye. Jallisee mallaaleen. Ta'us yeroo kana maal akkamitti na dhoksuun barbaachise? Kophaa koo namni tokko kan naaf hin argine adaadu miidhama guddaatu narra ga'e waa'ee miiluuf. Baay'ee miidhame. Siinan namni na caalaa miidhamee jiru. Dhugaa namni na caalaa miidhamee jiru. Asiin diina koo faana jiraachaa jireenya sobaa. Asiin naman jaalladhuuf nama na jaallatu dhabee. Feenu akkam jirta? Nagaadha. Akkam? Fayyaadha. Fayyadamte? Arra ganamaan fiigdee kan dhufteef qubeelaa kiyya kana ilaaluuf. Waaw Biluu. Akkam bareeda. Dhugaa baay'ee bareeda. Galatoome Feenu ko. Ani immoo waan asitti muuf dhufee tilmaamime. Maal natti muuf? Tilmaami gaa. Nan dhiphisinii natti mime? Boonaan argee Biluu. Boonaan argee. Eessatti? Sanbata xiqqaa darbee hoteela keessatti boona argee. As ture moo? No Ameerikaa ture. Waan asitti muuf jedhu nan amantu. Maal inni mee? Biluu. Qananii maaliif akka isheen anaaf si hin dheessitu amma reefu naaf gale? Qananii wajjin immoo maaltu walitti fidaan? Biluu. Waan itti hin beekne waan baay'ee jira. Boonaan xalayaa barreessee qananiitti siif kennaa ture. Xalayaa maali? Akkasi jaallatu ka? Inni akkasi jaallatu ishiitti barreessee ergaa ture. Isheen immoo maal gootee deebistii fi ati waan ati san jaallannee fi akka tiriyaa kan biraa qabatte gootee barreessee deebisaafii turte. Qananiin akkas gochuu isheetiin maal fayyadamtiin? Hinaaffaa ta'uu danda'a ka? Aangoon kumaa kana nama nu feenu. Biluu al tokkittii qofaaf boona arginiiti dubbachiiseen. Siinaan waan tole naan jedhu sitti fakkaata? Siinaan an siinaan irraa akka tadda baatu hin barbaadu. Garuu al tokkittii qofaaf dubbachiisin maaloo. Gonkumaa akkasiin godhu Feenu. Boonaan seenaa koo darbeedha. Anamma Siinan wajjin gammachuu qabu. Dhugaa ishee jette Siinaan. Dhuguma. Kennuun koo baay'ee si jaallatti. Eenyuun walitti sin qixxeessitu. Anis immoo taanaan guyyaan si arge kaasee dhugaa dhagaa dhugaan dubbadha. Ilaa haasaan afaan kee dubbiin kee nama quuqu dhaabbannaan kee namatti tola. Ani mucaan kun yaa Waaqayyo boru utubaa mana kootii naaf ta'a jedheen baay'ee sitti gammadeen ture. Hawwii guddaan qaban ture. Garuu maalan godha? Seentutu nu seene. Karaan taane nu seente. Hawwii guddaan qaban ture. Garuu maalan godha? Seentutu nu seene. Karaan taane nu seente. Garuu moomeeloo an kanan dhiifama siif godhee itti fufuu dandeenyu tapha kana yoo amma iddoo kanatti dhaabdee qofadha. Siinaan. Deebistee dubbii dheedhiin godhiin kaa. Takkaa dhimma kanatti galeera. Fiixaan ba'achuun qaba. Yeroo gabaabaa booddee wanti hundumtuu ni dhuma. Gabaabachuu yeroo ammamiitu beektu? Yeroo baay'ee xiqqoo booddee gaa'elli keenya ji'a ja'a guuta. Achi booddee anis gaaffii hiikaa nan gaafadha jechuudha. Baay'een gadda. Maal qaba osoo boonaan dursee dhufee jiraate? Bagayyuu hin dursiin. Baga ture. Silaa Siinan hin argadhu ture bar. Boonaa bilbilaa jira. Anaan garuu akka wal nan quunnamsiisne Feenu. Ati immoo? Hello Feena. Hello Boonaa. Akkam? Akkam nagaa keetii? Eessa jirta? Amma Biluu biran jira noo? Maal taate? As dhukkuma. Dhugaamu? Meetti kenni nan dubbisa. Tole. Dubbisi. Maal jedhiin dubbisaa? Dubbisi kan. Hello Boona. Hello Feenu. Akkam? Nagaadha. Bilbila kee Feenaan naaf kennuuf eeyyamamtuu hin turre. Eeyyee, anatu hin kenniniif jedhe. Eeyyee inni naaf gala.
Ani waan biraatiif osoo hin taane wal argine irraa sufne baay'ee natti tola. Seenaan wanta uumame hundumaa natti himteerti. Inni seenaa darbedha boonaa. Amma wanta darbe duuba deebinee yaaduun uumaa nu fayyadu. Inni sirriidha. Garuu biiroon keessa. Biiroo kana gaafachaa jira. Itti mikaa? Itti mimaa rakkoo qaba? Boolee. Anis naannuma sana jira. Dhufe. Nan dhufa naa jechaa jira maal jedhan? Haa dhufu kaa maal rakkoo qabu? Akkamittiin dhufan? Haa dhufu kee. Hello Bona. Dhufuudhaaf akkasii mijatutti teessoo keenya teekistii siifan godhaanoo. Tole. Gaafas geessu naa bilbili tole. Nagaatti. Maal gochaa jirtaa feenan? Siinayyoo dhufe yoo kana gidduutti? Maal rakkoo qaba haa dhufu kaa? Siinaalee hojii sa'a meeqatti wal beellamtan isin? Ati silaa waan namni siin jedhu dhageessu feenu dhugaa. Sa'a meeqatti wal beellamtan isin? Sa'a laaqanaa gubbaarratti wal beellamne. Amma sa'aatiin meeqadha mi'a bilbiluuf? Ga'uuf sa'aatiin ga'uuf. Maal ta'a osoo hin dhufu jedheeti. Ifama, miilu. Bilootiin ol beellamnee irra beeka isheetu naa bilbileera. Baay'een dhufu. Hello, Bilooki. Nagaadhaa damma kiyyaa. Biloon kun maaloo dhiifama guddaa irra akka xararaa ta'e kastaamarii baay'eetu qodaa fudhata. Naaf hin mijanne Bilooko. Dhufuu hin dandeessuu ree? Eeyyee Biloo garuu akkanatti muufate. Adaadu siifan garuu natti muufatteetti miti. Eeyyee kennuuko. Atis immoo balleessaa qabda. Yeroo qarshii sanatti laatu maa'oo dhugaa isaatti itti himteetta ta'e. Hamma kana dubbii ulfaataan turre madaadoo ishee matu waan masa salphaa fuutee ulfeessitiifidha. Gaafataanis jedhee yaadne. Waan hundumaaf of eeggannoon barbaachisaadha. Haa ta'u malee akka firaawula sirriitti bareera. Bookaan isaa rakkoo hin qabu waamanitti moomana. Lakki. Dubbii salphistee ilaalin. Booddee keessaa ba'uun baay'ee nama rakkisaa waan ta'eef. Waan fedheefumee mucaa kanaaf ka'ee tan buna hin danfisaaf. Si waliin haasa'a. Rakkoon qabu. Yeroo hojii xumurtee naa bilbilii. Tole nagaatti. Haa ta'u. Jedhi nagaatti. Biir dhiifama. Adaaduu irratti haasofnatti torbi jirti. Akkam reetti. Jira meelu. Siina. Dhiifama naa qoteetta miti. Meelu. Siif dhiifama siif gochuun anaaf baay'ee salphaadha. Baay'ee si jaalladha Meelu. Garuu mootutti namicha kana wajjin mana tokko keessa jiraattu akkamittiin si amanuu danda'a Meelu? Siinaan isa faana jireenyaan qabu bar. Waan an takkaatti galeedha. Diina kootinni. Bravo. As jirtu miti? Yaasin jira maal jette? Mee yaada kaleessa waajjiratti kaasne sana osoo hin xumuriin baanee dhimma meelaala wajjin kan ol qabate. Mee maa inni waan saamee natti odeesse? Roobsan, meelaalaan na sobdee jirti. Jireenya isaa jireenya miti himsiinan. Jireenya sobaadha kansaa. Amma immoo yeroo baay'ee gabaabaatu naafi. Akkanan jiraadhus kanan jaalladhus si wajjin qofa. Onneen koo siif qofa dhaatti. Tole Meelu, waa'ee bilisii hoo maalan godhame? Mee maalan godha waa'ee ishee? Amma yeroodhaaf akkuma jirtutti itti fufta. Takka turre immoo mari'achaa waan ta'uu qabu mijeessina qaba. Isaallee Meeluwaan biloodhaaf homaa? Biloon jedhin. Afaantutti na bareeti. Siinaan hin dhufuuti? Eeyyeen dhufu. Boonaan hunaa bilbilaa jira. Deemee fidee ni dhufa.
Ati maal taate? Hello Boona. Geesse? Tolee dhufaan jiru. Hello. Oh. Keessummaan keenya dulu. Boona. Ani aku. Baay'ee sirraa bareedee jira. Ati jijjiiramtee jirtu. Ani biliseedhaaf homaa jaalala tokko iyyuu hin qabu. Siimaan ittiin si aarsuuf miidhu kana kan hundumaa godhe. Homaa tokko yaaddeen jaalalli koof jaalalli kee mudduu isaa duriitti deebii sirriitti jabaata. Kanallee anu duruu shakkeera. Garuu dibbiin bilisee baay'ee akkana hin hafsisu beektamti. Meelu baay'ees jaalladha. Anis baay'ee kan duriirra dachaa baay'eedha sinan. Namni akka kee na hubatus na jaallatus addunyaa kanarra hin jiru. Galatoom. Atis galatoom Meelu. Maanni maal ta'aa jirtu? Yeroo dheeraa booda waanan si argeef baay'een gammade. Biiroon kee immoo baay'ee miidhaga. Jaallatti? Baay'ee. Galatoom. Isinas na tursiistanii hojiin isee hin bilu kan deeman. Maaliif gadi baanii shaayii buna jechaan ta'an? Akkuma argaa jirtu qophaa koonii biiroo keessa jira waan ta'eef bahuu hin danda'an. Isin wajjiniin taphadhaa. Carraa kan argattaniitu sayyuu. Nagaatti. Jettee? Jira. Ammas akkuma dursi beeku baay'ee miidhagduudha. Dhugaa akkan durii caalaa baay'ee itti bareedee jira. Atis xiqqoo jijjiiramtee jirta. Sirraa miidhageera. Galatoom. Kalee sirrii boodurra finan bule. Maaliif? Waa'ee maalii moo si sobuu dandeessi? Waa'ee maallaqaa siifaniif kennite san. Ati akkamitti baruu dandeesse? Siifani kaleessaa akka carraa mana keenya dhuftee turte.
Gaafadheen hin ture homaa wanti isheen beektu tokko iyyuu hin jiru. Maal jettaa? Dhuguma keeti? Eeyyeen dhuguma. Siifan wanti isheen beektu tokko iyyuu hin jiru. Mee ilaalaan seenaa sobaa uumteeti. Hunda caala iyyuu immoo kan na ajaa'ibe adaadaan ishii gargaaru isheeti. Maal? Adaadoon ishees duukaa jirti naan jechaa wanta uumame hundaa yaadaa. Qananii maaliif addaan nu baasu akka barbaadde? Inni seenaa darbedha boonaa. Waan darbe dudduubatti deebisnee yaaduun oomaan hin fayyadu. Maal sitti fakkaate? Yeroon Ameerikaa turetti guyyaan itti si yaadeen oolee bule tokko hin jiru. Erga Ameerikaa deemtee gidduudhaan deebitee hin dhufne? Eeyyeen hin deebine. Si dhabuun koo baay'ee na miidhee ture. Boonaa, dhugumaan hanga kana na jaallatta yoo ta'e yeroon jaalala keedhaan qophaa koo dhiphadhu maaliif nan barbaadiin? Abdii kutadheen ture. Baay'ees miidhameen ture. Kan si dhibu si qofa osoo hin taane hiriyoota kootis hin argadhuun ture. Garuu sobuun maaliif barbaachise? Anu kan na dhibeessa miti? Osoo ifaan natti haasoftee jiraatte kanaa mitiiti kan kana caalaa iyyuu akka laachuu fi danda'u isheen nuti beekti. Rakkoo maallaqaan qabu waan. Waan baay'ee nama dhibu. Mee amma kanaaf maal yaadde? Maal haguun? Roobsan nan gaafatiin waan an beeku tokko iyyuu hin qabu waan. Tarii kan kana caalaa moo maal na sobdee jirti laata? Tilmaamuun na rakkisa. Bilu, ani jireenya kee jeequun barbaadu. Gammadduu qofa akka taatuun barbaada. Akkas jaaladhu qofa naaf bari. Biluu koo bakka si barbaachisu hundatti akka si faana ta'u qofa naaf bari. Kanaaf hiriyaa kee wajjin wal na barsiistaa jechuudha. Omaa rakkoo hin qabu. Biyya kanan turtanii? Maal sitti fakkaate? Ani biyya kootiin ala jiraachuu hin barbaaduun ture. Si dhabuu kooti akkam biyya hombaa deemu kan na taasise. Jiruun achi nan uffisiisnan jireenya koo hunda as godhee as jiraachuu fanna dhufe. Amma garuu hin beeku. Tariitii yoon deebi'ee deeme waan wayyuu natti fakkaata. Maaliif? Feeluu koo kan durii caalaa amma si dhabuun koo baay'ee waan na miidhu natti fakkaata. Isa dhugumaa natti himi. Isa dhugumaati na jaalatta turte? Boona, amma ati yaaddoon si jaalladha. Yeroo dheeraadhaaf osoo si guriyyaan godhatiin ture. Ani amma jireenya mataa kootii jalqabeen jira. Yeroo muufan jedha waan ta'eef homaas hin fayyadu. Biloonillee baay'een si yaade. Garuu boonaa wajjiniin wal baruun maaliif barbaachise? Seenu nu giddoomtuu hin jiru jedhe akkuma sitti misii wal baruun keessan immoo
akka nu waan biraa yaanneef. Biloo ati boonaadhaaf miira addaa qabdaa jechuudha. Maal ta'uu keetii sinan? Ani sirraa maal dhabeen? An kan hin jaalladhu si qofa. Moo inaafteetudha. Boonaan osiif miira addaa qabaa? Lakkinni sobbalummaa malee miira addaa naaf hin qabu. Keet maan mataatu bareedu haa maafteessa qofaa keessa